የሀዊ ቤተሰቦች እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? እኔ በጣም ደህና ነኝ፣ እግዚአብሔር ይመስገን። ዛሬ ይዤ የመጣሁት ቪዲዮ በቀላሉ እኛ ቤት ውስጥ እንዴት እንጀራ እንዴት እንደምሰራ ቪዲዮ ይዤ መጥቻለሁ። እና እንግዲህ እናንተ ደግሞ share፣ like፣ comment ማድረግ እንዳትረሱ። ደግሞ ቪዲዮ እስከ መጨረሻ እዩ። Ijoollee afaan Oromoo beektan immoo akkam jirtan? Nagaa keessanii? An baay'ee nagaa kooti, galata Waaqayyo. Viidiyoon har'a qabadhee dhufe akkaataa biddeena itti tolchan haala salphaa ta'een jechuudha. Manuma keenya keessatti tolchuu dandeenya. Kanaafiyyuu viidiyoo kee haga dhumaa ilaalaa, comment, share gochuu hin dagatinaa isiniin jira። ደግሞ ያልጫሽ ወጥ ቃራ የለም እንዳትበውኝ እሺ። የኔ ሀገር ቃራ የለም። ስለዛ ነው ሰምታችሁ እና asumaan gara viidiyoo deemna waan ta'eef nafaana bu'aayee haala salphaa ta'een isin jabaattanii hojjettan taanaan wanni hin hojjetamne, wanni harka keenya keessa hin jirre hin jiru jechuudha. Yoo nuti sannafne, yoo nuti ofifanne malee jechuudha። Kanaafiyyuu kunuu biddeenni kiyya akkas jira። ይሄ ሁሉም እንጀራ ነው። በጣም ነው የሚያምረው። በጣም ይጣፍጣል። በቀላሉ ሰርታችሁ ማበላት ትችላላችሁ። ባዘዊ ውጭ ሀገር የምትሰሩ ልጆች ማለት ነው። ይሄ ቪዲዮ ለእናንተ ነው የማስፈልገው ማለት ነው። እና ቪዲዮ እስከ መጨረሻ። Amma akkaataa irshootti qopheessitan isinitti argisiisa። Kanaafiyyuu viidiyoo kiyya itti aansatee amma dhumaan alaalan isiniin jira። ይሄ እርሾ ነው። ትላንት ነው ሰራሁት፣ ግን ቪዲዮ መቅዳት አይቻልኩም። ስለዛ ነው ቅርታ። እርሾ መሰረት የማስፈልገው 3 ኩባያ ውሃ፣ 2 ማንካ ዱቄት ዳኩ፣ 1 ማንካ እርሾ ማለት ነው የማስፈልገው። እናንተ ውሃ መጨመርም ትችላላችሁ። እኔ ለብቻ ነው፣ ስለዛ ነው እቺ እቃ የተጠቀምኩት ማለት ነው። ለእኔ ብቻ ስለሆነ ነው እኔ ትንሽ እርሾ አድርጌ የሰራሁት። እናንተ ደግሞ እንደ ቤተሰባችሁን ጨምራችሁ መሰራት ትችላላችሁ ማለት ነው። እና akkasii bishaan isaa hundayyuu irraa hin naqaa jechuudha። Amma viidiyoo laalaa, bishaan isaa kana akkasitti qarraree bula jechuudha. Galgala akkasii irshoo keessan qopheessattanii yoo bultan akkasiin qarraree bula. Ganama immoo bishaan kana hunda irraa daffaatanii jechuudha. Kaameeraa maaniinis anuma waan ta'eef natti hin tolle, bilbila lafa godheen deebi'e, kanatti dhiifama። ይሄ ውሃ ሁሉም ይደፋልን ማለት ነው። Bishaan kana waa tokko irratti hin hambisina. Bishaan kun irratti hafee taanaan biddeenni hin bareedu. Bishaan kanas immoo kan ittiin hojjettan irshoo bishaan qorraadha jechuudha. Bishaan ho'aa akka ittiin dhiyeessine, bishaan ho'aa itti dhiyeessitan taanaan hin bareedu jechuudha። እኔ የሰራሁት ውሃ ብርድ ውሃ ነው እንጂ የሞቀ ውሃ አይደለም። ይሄም ማወቅ አለባችሁ። ይሄ ደግሞ ዳኩ ነው። ይሄ ጠዋት ነው እና እያመስኩ ነው። በደንብ ነው፣ በ10 ደቂቃ እንደዛ በስነ ስርዓት ታመሳላችሁ ማለት ነው። በደንብ ካመሳችሁ በኋላ ደግሞ በ10 ደቂቃ፣ በ20 ደቂቃ እንደዛ አስቀምጡ። ለምን እንደሚበረድ ማለት ነው። እና ho'a isaa sanii yoo dafnee kan itti goone gingilchinee hojjennu ta'e biddeenni isaa hin bareedu jechuudha. Wanni hundiyyuu wanni nuti fayyadamnu qorraa ta'uu qaba. Kana beekuu qabdanii jechuudha. Viidiyoo kana siraataan laaltanii biddeena gaarii tolchitanii nyaattan taanaan itti gaafatamtuun ana osoo hin taane isinidha jechuudha. Akkasii isiniin jira, ammasaatiin jira. Kaameeraa maaniin isaanuma kaameeraa harka tokkoon qabeeti kanatti kan garana garas jedhu. Garuu sun kaameeraa lafa godhee ammasee bareeda ture. Maaliif wal qixxeesseen ammasaa, garuu dirqama isinitti argisiisuun qaba waan ta'eef. Akkasiin harka tokkoon kaameeraa qabee akkasiin ammasaan jira. Garuu daakuu isin haga barbaaddan godhachuu dandeessan. Ani guyyaa 2, 3, 4 akkasan itti fayyadama, firiijii keessan godhaa jechuudha። እናንተ እንደፈለጋችሁ መጠቀም ትችላላችሁ፣ እንደ ቤተሰባችሁ ማለት ነው። እኔ ይሄ በጣም ብዙ ነው። ይሄ የበዛው እኔ አውቄ ነው። ለምን በየቀን ማሰራት ስልችት አለኝ። ስለዛ ነው። እና አሁን ጾም ነው። ጾም ውስጥ ስላለን ግዴታ እንጀራ ያስፈልገናል ማለት ነው። ማንም ሰው ሲጾም እንጀራ መብላት ነው። ይሄ ጋዝ አይታችሁ እና እንደዛ ነው የምታመሱ ማለት ነው። ካመሳችሁ በኋላ ደግሞ ይኸው ራሱ እናንተ ስታመሱ ማለት ነው። መጀመሪያ ነጭ ነው። ከዛ በኋላ ደግሞ ትንሽ ከረሩ ይቀየራል ማለት ነው። ወደ ቡኒ፣ እንደዛ ወደ ቡኒ ይመጣል። አያችሁ፣ እያሳያችሁ ነው እንግዲህ፣ ይኸው ወደ ቡኒ ስትመጡ እናንተ ደግሞ ይበቃል ማለት ነው። ቡኒ ሲሆን ይበቃል። ለምን ቡኒ በደንብ ቡኒ ሲሆንም ደግሞ ለእኛ ጥሩ አይደለም ማለት ነው። ጣሙም አይጣፍጥም ደግሞ ማለት ነው። ጨው ማድረግ ትችላላችሁ። ዱቄቱ ራሱ ጣሙ ውሃ ውሃ ይላል። ስለዛ እናንተ ትንሽ ጨው ማድረግ ትችላላችሁ። እኔ ወጥ ስሰራ ጨው ስላረኩት በቃ ከእንጀራም ጨው ትንሽ ይበዛኛል ብዬ፣ ጨውም ለእኛ ጥሩ አይደለም። ስለዛ ነው ፈርቼ ለወጥ ብቻ ነው የማደርገው እንጂ ለእንጀራ አያርግም ማለት ነው። እና እናንተ ግን እንደፈለጋችሁ ማለት ነው፣ እንደ ፍላጎታችሁ መሰራት ትችላላችሁ። Isin akka barbaaddanitti gochuu dandeessan. Ani waxitti waanan soogidda xiqqoo bazaa godhuuf biddeenatti son godhe na miidhuu danda'a jedheen. Soogiddi immoo keessa keenyaaf, kalee keenyaaf irra gaarii miti jechuudha. Kan ammoo ergan ammasee xumuree qorrisiisee booda gingilchaa kootti naqe jechuudha. Qorrisiisuu akka hin daganne, amma mooyyaan gingilcheen dhufaa jechuudha። ይሄ ከበረደ በኋላ ነው፣ አምሼ ጨርሼ ከበረደ በኋላ ይነፋሉ። ከነፈን ከጨርሼ እመጣለሁ ማለት ነው። ይህ ቪዲዮ እስከ መጨረሻ። ይኸው ከነፋ ከጨረስኩ በኋላ ተመልሼ መጥቻለሁ። Erga gingilchee booda gaaggulaa kanatu keessaa bahaa jechuudha. Kanaaf gingilchuun dirqama isin barbaachisa jechuudha. Osoo hin gingilchine waanuma fedhe yoo hojjettan gingilchuun bareedaadha jechuudha. Daakuu alaa bittan keessa wanna jiru hin beektaa waan ta'eef na akkasii isiniin jedha. Kuni waan ammafameef ni gaaggola jechuudha. Dirqama ni gaaggola. Duqeetiin dura daakuu ture. Booda garuu gaafa ammas nu maal ta'a, ni gaaggola jechuudha. Kanaaf amma immoo gara bukeessuutiin deemaa jechuudha. Amma kun irshoo kiyyaa irratti daakuu kiyya naqadhee amma gara bukeessaa isaan deemaa. Gaafa bukeessitan garuu sirriitti haasha'uu qabdan. Daqiiqaa 20f, daqiiqaa 15f sirriitti haasha'uun isin barbaachisa jechuudha. Maaliif gaafa akkuma midhaan biyyaasaa yoo haashaan malee biddeen isaan bareedu waan ta'eef jechuudha. Kinoo kana ergan haasha'ee booda kana isinitti deebi'ee isinitti argisiisaa jiru, sirriitti isheetti gochuu qabdan jechuudha. Ani kana amma sukkuumaa ture tan kanan dhufee jechuudha. Dhugaa dubbachuu tanan baay'een sukkuume jechuudha. Gara daqiiqaa 20 darbaa. Amma immoo qalliseen dhufee jechuudha. Kun erga qallatee booda, gaafa qallistanis immoo jechuudha, ara malee hin qallisinaa, furdaa godhaa. Maaliif yoo furdaa gootan bareeda waan ta'eef jechuudha. ይኸው ከቀጠንኩም በኋላ ተመልሼ መጥቻለሁ። እንግዲህ ቪዲዮ በስነ ስርዓት እዩ። Amma xumureen jira jechuudha. Qalliseetii xumureen jira. Akkasiin qallisee, erga qallistanii booda afaan isaa san immoo bishaan itti dhiqxan jechuudha. Bishaan san gaafa irratti naqxan xiqqeessitaniiti, maaliif bukaa'u isaa isaan beektan jechuudha. Yoo bukaa'e bishaan san gara keessattis waaxuu danda'a, cinaa ofiittis gaffee gara keessan kuff hojjechuu danda'a. Kanaafiyyuu bishaan dirqama gubbaa isaarra ciibsuu qabdanii jechuudha. Bishaan san yoo gadi waaxe yookiin cinaa isaatti jedhe kan lixiin bukaa'u isaa beektanii jechuudha. Akka bukaa'uufin meeshaa irra godhee jechuudha, akka gadi affanu, maaliif amma qorra waan ta'eef jechuudha. Kinoo erga bukaa'ee booda kiyyaama bishaan yeroo biraa garaatti fudhata, irra garuu fudhanne cinaatti baasee kinoo bukaa'ee jira. Bukaa'u isaa gara keessan ol garagalee jira jechuudha. Akkasiin erga bukaa'ee booda amma gara tolchuutti deemaa jechuudha. Baay'ee tokko bukaa'ee, dirqama immoo bukaa'u malee gara tolchuu akka hin deemne. Osoo bukaa'een tolchuu dhaqitan taanaan, osoo sirrumattuu hin sukkuumne ta'e, osoo bukaa'een tolchita taanaan hin bareedu jechuudha. Dirqama bukaa'uu qaba. Sirriitti sukkuumi, sirriitti sukkuumu baadhu jechuudha። እና ይሄ ደግሞ ከጨረስን በኋላ ነው አሁን ወደ እንጀራ መሰራት እየሄድኩኝ ነው። Bishaan immoo xixiqqeessitanii itti godhachuu qabdanii jechuudha. Hara malee gizee tokko ittoo baay'istan akka daakuu xeefitii miti. Xeefitti dabalne jechuu hin dandeessan. Kinoo hojjedheen jira. Eelee teessan immoo jechuudha. Wanni zayituunidhaan xiqqoo ammasaa wanni godha jechuudha. Maal godhanii jedhaniyyuu dhugaa dagadheen jiraan. Ammasaa moo maal jedhanii hin beeku። እና akkasii kinoo biddeen isaa baay'ee tokko bareeda። እንጀራ በጣም ያምራል በእውነት፣ በስመ አብ ዋው ነው በቃ። እና akkas bareeda, biddeena xeefii adii fakkaata jechuudha። Akkasii አሁን ደግሞ ጨርሻለሁ። ወጡን አቀራርቤ። Maxxa'uut kottaa nyaadhaan isiniin jira. Baay'ee bareeda, dhugaa dubbachuu taanaan baay'ee bareedaa isiniin jedha. Kennu duwwisaarree baay'ee bareeda. እና akkasii አንቺ የልጫ ወጥሽ ደግሞ ቃራ የለም እንዴ እንዳታሉኝ እሺ። ለእኔ ሀገር ቃራ የለም። ይሄን ማወቅ አለባችሁ። Kinoo akkuma argitan babbareechee xumureen deebi'een jira. Hunduma keessaniyyuu har'a misaa isin affeeree jira. Koottaa na biraa nyaadhaa isin jechuun jira jechuudha. Akkas isiniin jedha maatii hawwituu. እና akkasii biddeena mana keenya keessatti haala salphaa ta'een jechuudha. Hojjechuu ni dandeenya jechuudha. Yoo nuti ofitti shillaajinne malee wanni nuuf hin danda'amne hin jiru jechuudha. Dubartiin baazawwee waan isheen hin goone hin jiru jechuudha. Waa hunda gochuu dandeessi. Waa hunda gochuu dandeessi gaafa isin hin jiru ogummaa qabdi, ogummaa harkaa jechuudha. Ogummaa kana san kenneef immoo uumamaan badhaate waan ta'eef waan barbaadde gochuu dandeessi jechuudha. Dhiiradha malee nyaatatti kan rakkatu yeroo baay'ee dubartiin rakkachuu hin dandeessu jechuudha. Biyyi kamiyyuu osoo jiraatte daakuu barbaadderraa seera isaa itti beekti waan ta'eef dubartiidhaan wanni hin bareedne hin jiru, wanna barbaadde gootee nyaachuu dandeessi jechuudha. Na akkasii isiniin jedha, haala salphaa ta'een mana keessan keessatti እና akkasiin hojjetanii nyaachuu ni dandeessan isiniin jedha. ከዛ kuni waan qallaaliidha, dhugaa dubbachuu taanaan garuu biddeena kana hojjechuun xiqqoo yeroo namatti fudhata. Keessattiyyuu warroonni madaamiin keessan mana ooltu tarii tolchuu isinitti toluu dhiisuu danda'a. Garuu warroonni madaamiin keessan mana oolle immoo haala salphaa ta'een tolfattanii nyaachuu dandeessanii jechuudha. Na ijoollee baay'een immoo biyya kam jirtaa, akkamitti sitti tola warroonni naan jettanii, rabbumatu haala naa mijeesse isiniin jedha. እና anis akkuma keessan qimamii madaamiitiin isiniin jedha ishee. እና akkasii isiniin jedha, garuu ana baay'ee natti tola, galata waaqayyoo. Sanumaaf isiniin jedha። እና የት ነው የምትሰሪ፣ የት ነው ያለሽው እያላችሁ፣ እኔ ያለኝ የመዳም ቤት ነኝ እና እንደናንተ የመዳም ቅመም ነኝ። እና ሌላ ጥያቄም ካላችሁ ኮሜንት ታች ጠይቁኝ። እኔ ደግሞ መልሱን ይዤ መመጣት ዝግጁ ነኝ። እንግዲህ የዛሬ ቪዲዮ ይሄ ይመስላል። ከተመቻችሁ ሼር፣ ላይክ፣ ሰብስክራይብ ማድረግ እንዳትረሱ። በጣም ነው የምወዳችሁ፣ በጣም ነው የማከብራችሁ ማለት ነው። ብዙ ልጆች ደግሞ ሼር እያረጋችሁ፣ ኮሜንት ላይክ እያረጋችሁ፣ በርች እያላችሁ በጣም አመሰግናለሁ። ክበሩልኝ። በጣም ነው የምወዳችሁ፣ በጣም ነው የማከብራችሁ። ለእኔ ቪዲዮ የዛሬ ቪዲዮ ይሄ ይመስላል። ባይ ባይ።